Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii Baruftuu har'a kan waliin ilaallu Africa and Human Evolution kan jedhu waliin ilaalla. Haga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura. Africa and Human Evolution gaafa jennu Afrikaa fi jijjiirama suutaa dhala namaa jechuudha. The oldest Australopithecus discovered in northern Chad in 2001 is Sahelians chadensis. Egaa oldest kan ta'e kan durii kan ta'e jechuudha. Australopithecus'n eessatti kan inni argame northern Chad kaaba Chad keessatti kan inni argame bara 2001 innis maal jedhama? Sahelian chadensis jedhama. Sahelian chadensis Chad keessatti waan argameef Sahelian chadensis jedhameera jechuudha. It is estimated to be between 7 and 6 million years old. Waggaa hagga kana tureera jechuudha. Waggaa hagga kana tureera. Fossilsiin isaanii kan argame egaa fossilsiin isaanii kan inni argame maanni yoomidha jechuudha. 2001 kan inni argame. Egaa kan tureeru egaa fossilsiin isaanii kun lafeen isaanii kun kan inni argame egaa waggaa miliyoona 7 haga 6 tureera jedhameetti tilmaamama jechuudha. Waggaa miliyoona 7 haga 6 kan tureerudha jechuudha. Fossils of the Australopithecus ramidus age 4.4 million years. Kan immoo kan fossilsiin kan Australopithecus ramidus immoo inni immoo 4.4 million years. Miliyoona 4.4 kan tureerudha jechuudha. Were discovered in Afar region in Ethiopia in 1994. Kun immoo Afar regionitti kan inni argame jechuudha. Australopithecus ramidus inni jedhamu kun Afar regionii Ethiopia keessatti bara 1994 kan inni argame jechuudha. The fossils remains of Australopithecus afarinus, also known as Lucy or Dinkinesh. Egaa Australopithecus afarinus immoo yookiin maal jedhamee beekama? Lucy yookiin immoo Dinkinesh jedhamee beekama. Inni immoo eessatti kan argame? Was found at Hadar in the Afar region in 1974. Australopithecus afarinus inni kun immoo jechuudha. Maal jedhamee beekama? Lucy yookiin Dinkinesh jedhamee beekama. Eessatti kan inni argame? Hadar Afar keessatti jechuudha. Afar keessatti Afar immoo Itoophiyaa keessatti kan isheen argamtu jechuudha. Bara yooma kan inni argame? 1974. It is estimated to be 3.18 million years. Kun immoo hagamiif kan ture jechuudha. Yeroo tilmaamamutti 3.18 million yearsidhaaf tureera jechuudha. Waggaa haga kanaatiif tureera. 3.18 waggoota haga kana miliyoona hamma kana jechuudha. Waggaa miliyoona 3.18 tureera jechuudha. Eenyudhaani? Australopithecus afarinus kan jedhamu jechuudha. Inni haga kana tureera. Australopithecus ramidus kan jedhamu 4.4 kan tureerudha. Oldest kan ta'e immoo jechuudha. Oldest Australopithecus kan ta'e immoo eessatti kan inni argame? Northern Chad bara yoomi? Bara 2001. Innis maal jedhama? Sahelian chadensis jedhama jechuudha. Inni immoo waggaa haga kana tureera jedhameetti tilmaamama jechuudha. Miliyoona 7 hanga 6 kan ture jedhamee tilmaamama. They are first described by an American scientist, Donald Johanson, and his colleagues. Egaa kun describe ta'e jalqabaan jechuudha. Jalqaba kan describe kan ifa ta'e jechuudha. Kan argate yookiin jechuudha.
Ameerikaan saayintistiidha. Eenyuun jechuudha Doonaald Johaansonii fi akkasumallee gargaartota isaatiin jechuudha. Lucy's fossils are the most complete so far found. Egaa lafeen Lucy jechuudha. Maani most completed so far found. Egaa guutuu kan taatedha jechuudha. Guutummaa guutuu osoo hin taane qaamni ishii tokko tokko har'atu iyyuu malee guutuu kan taatedha jechuudha. Isaan kaan baay'ee hir'uu kan ta'anidha. Garuu kan Lucy jechuudha. Kan Lucy yookiin kan Dinqinash kan guutuu taatedha jechuudha. Guutummaatti guutuu osoo hin taane tokko tokko kan hir'atu jira qaama ishii sun keessaa jechuudha. Akkuma asirratti argitan suuraa kanarraa inni adiin mul'atu kun iddoo biraarraa ilaaluu dandeessu. Kitaaba biraarraa jechuudha. Kitaaba dabalataa kan biroo akkasumallee intarneetii irraas ilaaluu dandeessu. Akkuma argitan inni adiin kun artiifishaaladha. Artiifishaalitti hojjetameeradha malee akkuma argitan gidduu isaa akkuma argitan kun isaan kun artiifishaaladha. Guutuu miti jechuudha. Warreen halluu gara gurraacha fakkaatan kun immoo maanni isa argamanidha jechuudha. Isa saayintistiin Ameerikaa kun Doonaald Johaansan isa argatedha jechuudha. Guutuu isaa kana miti kan argame jechuudha. Akkuma argitan inni adiin kun kan itti guutamedha malee guutuu isaa miti kan argame. Lafee guutuu isaa miti. Haa ta'u malee egaa Luusiin jechuudha most completed gara guutuutti kan ishiin dhuftu jechuudha. Qaamni ishii sun akkuma argitan lafee cinaachaa ilaaltan lafee cinaachaa hin jiru. Akkuma argitan kan itti guuttames jira kun artiifishaaladha. Isaan kun akkuma argitan adii inni mul'atu kun. Haa ta'u malee ishiin irra caala guutuu kan taatedha jechuudha. Was bipedal and appeared to have been the ancestor of human being from among the Australopithecus. Australopithecus afaarneesiin jechuudha. Bipedalidha. Kan luka lamaan dhaabbatanii akkasumallee appeared to have been the ancestor of human being from among the Australopithecus. Egaa kan luka lamaan dhaabbatanii akkasumallee kan dhala namaatti siqanne jechuudha. Kan fakkaattii dhala namaa qabanidha. Yeroo Australopithecus isaan kan biroo faana wal bira qabdan jechuudha. Eenyudhani Australopithecus afaarneesis jechuudha. Asirraa akkuma argitan picture of Lucy yookiin Dinqinashiidha kun. Adapted from the world history. Picture eenyutu kuni Lucy yookiin Dinqinash jedhamti. Lucy yookiin Dinqinash jedhamti. Ishiin kun jechuudha. Remain of Australopithecus afaarnees aged 2.5 million years. Egaa Australopithecus afaarneesiin waggaa haga kana kan inni tureeru jechuudha. 2.5 million years. Waggoota hanga kanaa 2.5 jechuudha. Were discovered in 1924 at Tang, South Africa. Kun immoo maanni South Africaatti kan inni argame jechuudha. The East African Rift Valley seems to have been the home of human evolution due to its rich archaeological evidence. Egaa East African jechuudha. East African Rift Valley jechuudha. Maanni bakka argama dhala namaati jechuudha. Sababni isaas egaa archaeologistoonni maal argataniiru? Evidence argataniiru jechuudha. Evidence ragaa argataniiru. For instance, fossils of Homo habilis were found at Olduvai Gorge in Tunisia and Lake Turkana in Kenya. Fossilsii kan Homo habilis immoo jechuudha. Eessatti kan argatanii? Olduvai Gorge in Tunisia. Tunisia keessatti akkasumallee Lake Turkana in
Keeniyaa keessattis argatanii jechuudha. Lafee isaa Homo habilis warreen jedhaman jechuudha. Lafee isaanii argataniiti jiru. Asirraa akkuma argitan ka'umsa lamaan ta'e East Africaadha. Sana booda gara maalii deemanii gara Eeshiyaa, gara Yuuroop, gara maalii deemanii gara Raashiyaa, sana booda gara Awustiraaliyaa, gara Ameerikaa kaabaa jechuudha. Sana booda gara Ameerikaa kibbaatti dhufaniiru jechuudha. Kun egaa muuvimentii eenyuti? Movement of Homo sapiens kana jechuun modern kan ta'an jechuudha. Modern human beings warreen ta'an. Modern human beings. Maal jedha kuni? Maappiin kun maalitti jechuudha? Emergence of human in East Africa and migration to other parts of the world. Viidiyoo taanuun tokko tuqaa The Stone Age kan jedhu ni ilaalla. Stone Age gaafa jennu bara dhagaa isa jennu jechuudha. Bara dhagaa. Viidiyoo taanuun isa waliin ilaalla jechuudha.